Deemaa. Suutuma suutuma. Allahu Akbar. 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 Isaan harka Olteen kaa sheekarraa jirte. Furtuu furtuu. Dafi guri. Duri haa Daawwitii gaddeebisaa. Sena, sena. Achiin dhaqasheer. Oduma si dhaka. Ibboota sigaa ibboota. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Deebi achi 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 deebi. Sheikh Jamal kan, Sheikh Sheekh Jamaal kenni. Sheekh Jamaal kenni deebi. Sheekh Jamaal kenni. Abu ammas ni sirraa turuun Kaameeraa dhoosu jirtaa maree. Sheikh kan, Sheikh kan, Sheikh kan. Allahu Akbar. Kaameeraa dhoosu jirtaa maree kam taate? Kaameeraa dhoosu jirtaa. Bar itti sinqee saajii fi Sheekh Jamaal kenni. Sheekh Jamaal silkii ta'e masaqalaa kan ta'an doktoraa kan hin agarre. Teetuma ta'an. Sheekh ammoo garbiidhaan waa fuudhu deemaa ni ta'a. Abdataan akka. Allahu Akbar. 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 Amiin. آمين بسم الله الرحمن الرحيم Amiin. Sheekh Booda Fahmi. آمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين آمين. نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد. آمين. Obboleeyyan Islaamaa, eegaan Rabbii guddaa galatoonfadhe booda, namni niin cimsee jala muree gubbaa muree galatoonfadhe. Obboleeyyan kiyya, obboleeyyan Islaamaa, Fuula sheekha dheeftu. ilmaan keenya, ilmaan Islaamaa ka biyya alaa jiruu fi ka biyya keessanaa jiru, ka biyya alaa jiru yoggaaniif hin jiru, joolloota keenya, ilmaan keenya ka biyya Riyaa jiru, anaa biyya Kanada'aa jiru na yaamanii hoggaanii fi ulamaa nam lama faadhaaf bitan, sheeka makiinaa binnuuf malee jedhanii hamilanii na yaamanii hoggaanii fi hin dhaqu. Akka gaarii dubbiin hin girib godha, akka gaarii na simatanii, maashaa Allah, makiinaa kana na badhaasa. Duuba wanni niin ijoollee saniin jiru, Rabbi isaan haa badhaasu. Jannataan Rabbi haa badhaasu. Fayyaanis Rabbi haa badhaasu. Nagayaanis Rabbi haa badhaasu. Diiniinis Rabbi haa badhaasu. Duniyaanis Rabbi haa badhaasu. Umrii bakka geessu Rabbi haa kennu. Ni danda'a haaliqni. Duniyaa diin qabdu, diin duniyaa qabu, warra Riyaa. Xiqqaa guddaa isaanii. Dhiiraa dhalaa isaanii. Abaluu abaluu edoon hin jenne. Waan namni walii hinaafu. Waan hin dubbadhee fixuu hin dandeenye. Guutuun isaanii hammana taanarraa guddooman. Dhageessanii hammana naa guddoomaa warri Riyaad. Ka dhiiraa, ka dhala'aa, ka xiqqa'aa, ka gudda'aa, hattaa eenyuun ja'a leencoo baatii. Rabbi isinii haa tolu. Baatiin teessan haa hoddummaatu. Umriin teessan haa hoddummaatu. Eegasii ammaas namni niin irraanfadhee irra dabruun taa'e. Kaniin eega Rabbiitii galatoonfadhu. Eenyu ta'a? Sheekh Muktaar Haaji Muktaar keenya kana baata. Ifii Sheekh Jamaal Aliyyii kana ta'a. Hoggaanii fi dhagayaa yaa obboleessa kara gorru wallaallee dhagaa dummunye firraa nu wajji wareeran walit dhufanii nama tokko nu dubbisan. Nama sun hoggu dubbisan namni san akka je'een tilifoona kiyya kannaa fi inni haana dubbisuu je'een. Wallaahi niin ajaa'ibe. Akkasitti duuba eenyuu fi eenyuu dubbisee jette Sheekh Abdukariim eenyuti? Abdukariim Muusaatii fi Sheekh Jamaal Aliyyiiti. Oga dubbisan aboo kanan rakkanne sheekni qaraatii keessaa bahe rakkatee jira bakkatti goru dhabe karatti qaceelu wallaale dhagaa dummuce akkam taane hoggu jedhaniin Telefoona kiyya hannaa bitan jechuudha. Eenyu duuba? Eenyu duuba inni yoo jettan obboleessa keenya, qabaataa keenya, dhalataa keenya higamoo if duratti eenyu yaadataa Junaydi Bakrii. Allahu Akbar. Duuba yaadadaa Junaydi Bakriitiin maaliin ja? Wanni niin ju'uun tasaa Oroma. tasaa duniyaansaa umriinsaa kaayoonsaa aduwwiinsaa hamtuunsaa haasinnisaa tasaammoo aamiina aamiin Rabbiin duniyaa qabu barakeeyyee fi kan hin qabnees kenneefi karaa gaariirra Rabbi nu haa kaayu. Karaa gaariirra jira. Diinirra jira. Duniyaa gargaaruudhaan diiniif gargaaru jira. Yaadataa kiyya Rabbiin haa yaadatu. Silattuu Rabbiin hin irraanfatu. Rabbiin quba haa qabaatu. Akkasuma immoo Haaji Muktaar. Ogguu hojii kophaa meeran naafi isa ka dhagaa dummuce. Bakka itti jijjiirrannu dhabne. Wallaahi bargaa waan ajaa'ibaa takka. Taama dubbachuun taanee jira. Waan ajaa'ibaa agarree akkasi furmaata san yaadataan furmaata san nuuf godhe. Eenyuyyuu yaadataa kana nu yaadachiise. Jara kana Sheekh Jamaal Aliyyiitii fi Abdu Kariimiin nu yaadachiise. Rabbiin haa yaadatu. Rabbiin hin irraanfatu quba haa qaba. Amma Rabbi haa tolu. Rabbi haa tolu. Eegasii ammaas. Eegasii ammaas wanni niin hin irraanfanne. Eega Rabbii guddaatii kan hin galata galchuuf. Higaaboo joolloota keenya barattoota keenya amma nuti gaanu dhaamte Kara gorro wallaalle wanni tuni qaranni siidhaa guddate ba'aa oggu taate ofirraa jibbinee dhiifnee. Akkasit duuba gaa'ee joolloota keenya kan ishee maxarroollee faan irraa tokko Sheekh Jamaal Aliyyii faan Sheekh Jamaal Haajii faan irraa tokko Sheekh Hamzaan faan irraa tokko Sheekh Usmaan faan irraa tokko Sheekh Yaassin Daranii Sheekh Muhammad Usmaan Daranii Wallaahi ee shaadamaalle. Eegasii majlisni guutuun yaada baasanii gargaaran. Rabbiin idaa araada shay'an an yaquula lahu kun fayakuun. Edoo Rabbiin kun hin taasisu haajuma tana kun hin taasisu. Wallaahi waan ajaa'ibaa. Ogguma takka ijoolleen tun kaatee wal mari'atte akkanuma Rabbiin wali qaceelchee fi Rabbiin kaa haa taatu fedhee miire akkasin Rabbiin taasise ijoollee ilmaan kana maaliin jaan? Bakkaan Rabbi haa gafatu. Ilmaan kana Rabbi bakkaan haa gahu. Ilmaan kana diiniin bakkaan haa gahu. Duniyaan bakkaan haa gahu. Diiniin bakkaan haa gayan. Duniyaan bakkaan haa gayan. Umriin bakkaan haa gayan. Hojjennoon isaanii bakkaan haa gahu. Ilma shari'aa Rabbi haa kennu. Ilma riyaadiyyaa. Ilma adabiyyaa. Ilma aqliyyaa. Rabbi walitti haa qabu. Umrii dheertuu wajji. Duniyaa bal'oo wajji. Aamiin aamiin. Eegasii ammaas. Dhagaya eegasii ammaan namni niin hin irraanfanne. Eega Rabbii kan hin galata galchuu sha'abii bal'aa kiyya kana. Hawaasni bal'aan kiyya kuni diinirra na jaalataniin hin jenne malee eega diinii namni isaan jaalatan ana. Anis niin jaaladha dhibbaa dhibbattiin jaaladha. Kan zamanni arraan tanaa namuu harki qalla'aa ka rakkoon adda addaa jirtu. Wallaahi rakkoo namni himate hin jiru. Hamma qabu xiqqaa if dabarsanii akkamin makiinaan sheekaa qaraxa dhaba akkamit taa'a jedhanii higaaboo horii guddaa wali baasanii qaraxa san baasanii waan 4,000,000 dhiyaatu. Hin ta'u. Ammas wanni isaan baasan maal haa ta'u 7,000,000 oli haa 7,000,000 ol baasan. Miliyoonaan Rabbitti haa guuruun jedha. Nagaya biyya tiyyaa na haa dhageessisu. Biti tiyya nagaya haa taatu. Biyya tiyya diin itti haa ta'u. Duniyaan itti haa taatu. Nagayni itti haa ta'u. Diin itti haa ta'u. Duniyaan itti haa taatu. Ammaas eegasii namni niin hin irraanfadhe. Kaniin qaceelee galatoonfadhu eega Rabbiiti mootummaa. Edoo mootummaa bareedduu tana qabaatu baanne alla silaa na dhageessani. Edoo mootummaa gaarii tana ta jijjiiramaa tana qabaatu baanne arma ni geenya. Arma hin geenyu. Maal jennaan mootummaa kana Rabbi haa utubu. Amiin. Mootummaa Rabbi haa utubu. Amiin. Aduwwi isii Rabbi haa qabu. Amiin. Ta oliitis gara hamaa geessu. Amiin. Ta gadii gara hamaa geessu. Amiin. Biyya teenya irra nagaya nu haa kadhu. Amiin. Biyya teenya irra nagaya nu haa kadhu. Amiin. Ammaas wanni niin cimsee dhaamu laal. Nama xiqqaadhaan wanni niin dhaamu. Dhagaya. Namni mootummaa qabsaa'u biyya fiitii qabsaa'u namni dheeysu qaanyiidhaa beeka. Namni biyya fiitii qabsaa'u yoo qaanfate, yoo sodaate, yoo dheeyse, yoo gaara seene fuudhaahutti dhabaa beeka. Wanni inni nama xiqqaa dhaamu ani oggu waraana jedhan adaraan dheeysina. Qaanyiidhaan dheeysina. Fuudha dhabnaan hin dheeysina. Maaliif mootummaan jirtu tamma qabsaa'uu sodaattee mootummaa gadhiiftu ni jirti. Hin jirtu. Qaanyiimi. Ni dheeysitani. Hin dheeysinu. Hin dheeysinuumi. Hin dheeysinu. Harkan kanninu. Ni kannina. Fadhinna hin jennu. Ni jenna. Kanaaf isin kenninna. Allahu Akbar. Akkasi gara rabbi nagaya nu haa godhu. Aamin. Naa jiraadha. Aamin. Awwaaniin isiniin jiru hin beeku. Aamin. Rabbummaan isiniin haa jiru. Aamin. Aamin. Aamin jaa. Aamin. Aamin. Aduun ni dhiite. Amiin amiin. Subhaana rabbika. Sheekha sheekha. Sheekha sala sheekha. Sheekha takka sala. Maayikii. Haa tam fiti. Sheekhi sheekha kai. Stuudiyooti. Stuudiyooti. Foto poolisiin foto. Poolisiin foto. Eega haaya. Ani bakka feete ni giliiga. Aba hiika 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 hiika. Ah, makiinaan duraa duraa deemu duraa duraa. Egaa boo sheekha naa qaba. Inaan nagaya haa ta'an. Bobbaan siitiif. Galti siitiif. Nagaya Rabbi haa godhu. Amiin. Makiinaa dhadhabu. Rabbi isin haa kadhu. Nagaya isin haa kadhu. Fayyaa nu haa kadhu. Balaa dhabamaa haa godhu. Makiinaan hundi nagaya. Gommaan nagaya. Marshiin nagaya. Shufeerri nagaya. Tasaafariin nagaya. Bobbaan nagaya. Galti nagaya. Na gammachiiftan. Isin haa gammachiisu. Amiin. Amiin amiin. Amiin. Subhaana rabbika. Amiin. Amma yasifuun wassalaam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ya Aziz ya Karim ya Allah. Sheekha galchaa jalla waliidha. Eh? Wuli amma. Aboo kophee hambuka qaaliin deema. Miilli kiyya kophee kanaan beeku. Lakki lakki sheekh Mahamad sheekhaa keessumaa gargar galchu ta'a sheekh. Dhaadhaan sheekh amma sheekh keessumaa akka galchu namu. Obboleeyyan, assalaamu alaikum warahmatullahi.